OMN ni waggoota saglan darban odeeffannoo waayitaawaa tamsaasuun ummataaf sagalee ta'ee dirree miidiyaa walabaa bal'isuu fi jijjiirama siyaasaa Itoophiyaa fiduu keessatti shora ol'aanaa taphatee jira. Amma ammoo tamsaasa isaa bifa hawwataa fi si'ataa ta'een isin biraan gahuufi teeknoolojii biraa faana tarkaanfachuuf sochii haaraa jalqabee jira. Odeeffannoo qulqulluu fi waayitaawaa qophiilee hubannoo keessan gabbisanii fi rakkoo ummataa saaxilan OMN irraa argachuuf YouTube OMN, Telegramii, Twitter, Facebook, Websaayitii fi Saatalaayitii OMN nu hordofuu dandeessu. Sagantaalee OMN ammaa amma tamsaasuu argachuuf jalqaba YouTube OMN subscribe godhaam. Itti aansoo like waahiloota keessaniif ammoo share gochuun maatii OMN akka ta'an godhaam. Sagantaa OMN gadhiisu saffisaan akka isin bira ga'uuf mallattoo bilbilaa kana cuqaasa. Biyya feetan jiraatanii OMN tumsuu yoo barbaadan YouTube OMN join kan jedhu tuquun miseensa taatanii waan dandeessannuuf arjoomuu dandeessu. Akkasumas karaa paypaaliitiin bakka feetan teettanii miseensa OMN ta'uun ji'aan yookaan waggaan waan dandeessan OMNiif gumaachuu dandeessu. Hawaasni Oromoo Ameerikaa keessa jiraatan ammoo karaa zeeliif kaash aappiitiin OMN cinaa dhaabbadhaa wayi tajannu kabajaa waliin. Doolaarri takka isin OMNiif kennitan sagalee ummata sagalee hin qabneeti. OMN ummataan ummataaf. Harri mudde 14/2023 akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwork oduu dursuun hangafoota duusinitti himna. Maatiin obbo Taayyee Danda'aa mana kiraa mootummaa keessaa jiraataa turan keessaa baafamuu miseensonni maatii himan. Qondaalonni, miseensonnii fi deeggartoonni adda bilisummaa Oromoo manneen hidhaa mootummaa Itoophiyaa keessatti argaman haqa isaanii waakkatamuu gaafatamaan quunnamtii hawaasaa ABO obbo Lammii Gammachuu OMN itti himan. Godina Salaalee aanota adda addaa keessatti waraanni mootummaa uummata irratti darara adda addaa raawwachaa jiraachuu. Lammiileen Itoophiyaa rakkoo siyaasaa fi dinagdeetiin biyya isaanii irraa bahan manneen hidhaa Saawud Arabiyaa keessatti yeroo dheeraaf rakkataa jiraachuu dubbatan. Egaa kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwork kunneen hangafoota oduu turanii bal'inni oduuwwan kanneenii fi kanneen biroo akka isaanitti dhiyaata. Alaaf keessattanii kan OMN daawwataa jirtan akkam jirtu daawwattoota keenya kabajamuu fi jaalatamu oduu galgala kanaaf qabanne isinitti hima. Oduu kan isinitti himu yaasin haasanii turtiin keessan hangalumaatti nu faana haa ta'u. Oduu keenya jalqabaatiin maatiin obbo Taayyee Danda'aa mana kiraa mootummaa keessa jiraataa turan keessaa baafamuu miseensonni maatii himan. Miseensonni maatii OMN fi yaada isaanii kennan obbo Taayyeen hidhamanii maatiin guyyaa sadii keessatti mana kiraa mootummaa keessaa akka bahu akeekkachiifni itti kennamee turuu dubbatan. Har'a guyyaa sadaffaatti manicha keessaa maatiin baafamuu ibsaniiru. Ministeerri deetaa ministeera nageenya Itoophiyaa kan turanii fi miseensi caffee Oromiyaa obbo Taayyee Danda'aa guyyaa sadii dura hidhaman. Oduu keenyatti aanuun qondaalonni, miseensonnii fi deeggartoonni adda bilisummaa Oromoo manneen hidhaa mootummaa Itoophiyaa keessatti argaman haqa isaanii waakkatamuun gaafatamaan quunnamtii hawaasa ABO obbo Lammii Gammachuu OMN itti himan. Riifoormii siyaasa dinagdee fi hawaasummaa bara 2018 Itoophiyaatti dhufe hordofee karaa nagayaatiin qabsaa'uuf biyyatti kan deebi'an hoogganoonni olaanoon ABO waggootaaf murtii seera malee mana hidhaa keessatti dabarsaa jiru. Sarbama mirgaa qondaalota ABO irra gahaa jiruuf gaafatamaan mootummaa bilisummaa ta'uu adda bilisummaa Oromoo ibsaa ture jira. Haala yeroo ammaa qondaalonni ABO keessa jiran irratti gaafatamaa quunnamtii hawaasa ABO obbo Lammii Gammachuu siraa isa bilbilaan haasofsiisee jira.
Hala hoggantoonni olaanoon abaa'o keessa jiran maal fakkaata jechuun kan gaafanne obbo Lammii Gammachuun qondaalonni miseensonniif deeggartoonni abaa'oon sirna Itoophiyaa bulchaa jiruun haqa waakkatamanii waggoota manneen hidhaa keessatti dabarsaa jiru jedhan. Qondaalonni abaa'oo sadarkaa geggeessitoota siyaasaa fi miseensa gumii sabaa akkasumas miseensotaaf deeggartoonni abaa'oo jijjiirama biyya keessatti dhufe hordofe gara biyyaa deebi'an yakka tokko malee sababa Oromoo ta'anii fi uummata isaaniitiif qabsaa'aniif hiraarsa adda addaatiif saaxilamanii jiru jedhan. Hoogganoonni Adda Bilisummaa Oromoo abaa'o har'as haqi isaanii waakkatamee empaayerri cubbuun ijaaramte cubbuun haqa isaanii haqaaqxee mana hidhaa keessatti dararaa kan jiranidha. Miseensota gumii sabaa sadarkaa adda addaa irratti hojjetaa jiran kan hidhama dhufe jedhamu waliin wal qabatee gara biyyaatti dhufan ergii hidhamanii ammas murtii mana murtii malee yakka tokko otoo hin hojjetin sababa Oromoo ta'an Oromummaa isaaniif uummata isaaniidhaaf sabdura of dhaabanii dhugaa uummatichaaf falmaniif qofa hiraarsa adda addaa kan jiranii fi amma. Hoogganoonni dhaabichaa sadarkaa adda addaa irra jiran manneen hidhaa kutaalee Oromiyaa hedduu keessatti argamuun kan jiran obbo Lammii Gammachuun addatti ammoo miseensonni gumii sabaa abaa'o obbo Abdii Raggaasaam, Lammii Beenyaam, Daawit Abdataam, Gadaa Gabbisaam, Kenneessaa Ayyaanaa, Mikaa'el Booran, Dr. Gadaa Oljiraa magaalaa Shaggar mana hidhaa kutaa magaalaa Buraayyuu keessatti kan argaman ta'uu himaniitii jiru. Miseensa gumii sabaa Adda Bilisummaa Oromoo kan ta'e obbo Amaan Filee ammoo Shaashamannetti hidhamee jiraachuu eeroon kutaalee Oromiyaa garaagaraa keessatti bakka buutonni miseensonni akkasumas deeggartoonni abaa'o hidhaa jiru jedhan. Keessattuu miseensi shanee gumii sabaa Adda Bilisummaa Oromoo kanneen akka Jaal Abdii Raggaasaa fa'a akkasuma miseensi shanee gumii sabaa Adda Bilisummaa Oromoo kan ta'an Jaal Mikaa'el fa'a. Namoonni torba ta'an qondaalota siyaasaa akkasumas Jaal Kennasaa Ayyaanaa fa'aa miseensa gumii sabaa Adda Bilisummaa Oromoo, Jaal Lammii Beenyaa fa'aa, Daawit Abdataa, Dr. Gadaa Oljiraa fa'aa Buraayyuutti kan argamanidha. Akkuma kana immoo Jaal Amaan Filee miseensa gumii sabaa Adda Bilisummaa Oromoo kan ta'e Shaashamanneetti kan hidhamee Haalli fayyaa qondaalota abaa'o Buraayyuu jiranii maal fakkaata gaafii jedhuuf deebii kan laatan gaafatamaan quunnamtii hawaasaa Adda Bilisummaa Oromoo obbo Lammii Gammachuun qondaalonni abaa'o gaafa hidhaman fayyaa guutuu qabaachuu eeranii har'a garuu hedduun isaanii dhukkubsatanii jiru jedhan. Akka fakkeenyaatti obbo Kenneessaa Ayyaanaa dararaa mana hidhaatti isaan irra gaheen har'a wiilchariin gargaaramanii socho'aa jiru jedhan. Obbo Gadaa Gabbisaa dhibee tiruutiin qabamuun dhukkubsataa turuu eeranii yeroo ammaa kana ammoo dawaa fudhataa turan irraa kan ka'e dhibee onneetiif saaxilamu eeraniiti jiru. Haalli fayyaa qondaalota torban Buraayyuutti hidhamanii sun yeroo ammaa akkam jira? Namoonni kun jalqaba gaafa mana isaaniidha hidhamanii ba'anii dhibee tokkollee hin qabanii fayyaa guutuudha qabu. Fakkeenyaaf Jaal Kennasaa Ayyaanaa wiilcheeriidhaan kan hin deemaa jiru. Fayyaa guutummoo mana baasanii hidhanii sanii hiraarsa irra ga'an turanii kan irratti raawwatedha. Jaal Gadaa Gabbisaa akkuma kana dhibee hepatitisiidhaan yeroo darbee qabamee isaa namuu kubane qaba. Amma immoo qoricha inni fudhataa ture sun itti deebi'ee gara dhibee onneedhaaf saaxilamee dhukkubaa hamtuu keessa. Hoogganoonni abaa'o kun qulqullina dhabuu mana hidhaam nyaata gahaa dhabuu fi cabiinsa mirga namoomaatiif saaxilamoon dhibee adda addaatiif saaxilamuu isaan ibsaniiti jiru. Qondaalota olaanoo abaa'o manni murtii himata irratti baname irraa qulqulluudha jechuun bilisa isaan baasus poolisiin balbala mana murtii duratti eeguun butee hidhaa turuun kan yaadatamudha. Godina Arsii Lixaa aanaa gadaba hasaasaa gandoota garaagaraatti namoonni hidhaman murtii malee mana hidhaatti rakkataa jiraachuu maddeen ooyimmanitti himan. Aanaa gadaba hasaasaa gandaa iddoo bal'oo fi fuucoo kaakkaa magaalaa Shaashee irraa namoonni hidhaman murtii seeraa malee mana hidhaa keessatti dararaa garaagaraa argaa jiru jedhan. Mirga hidhamanii mana murtiitti dhiyaachuuf qabu sarbamanii jiraachuu hidhamtoota kana ooyimmanitti kan himan jiraattonni aanaa gadaba hasaasaa hidhamtoonni kun murtii haqaa argachuu qabu jedhaniiti jiru. Namoonni kunneen Waraana Bilisummaa Oromoo waliin hidhata qabduun jumlaan hidhaatti guuramanii jedhu jiraattonni.
Motumma ministera mumme Abiy Ahmad gafatama seera fi seena jala hin bahu jede addibilisumma oromo ibsa basen gocha su kannessa ummata naga irratti rawatama jiruf gafatama motumma bilsiginnati jede sirai sabaf ibsa addibilisumma oromo akaitano tikinde sejira. Matumam bilsiginna yakkana mo ma ittifu insan ummata naga irratti rawata jiruf gafatama seera fi seena jala hin bahu kan jede abaon. Ummata nagaya jumlana jeson mana walin gobo fi ilmanu mata humnan warana him barbachif netina kon angon siyasat ere fatamu hinjira tu jere qortumi bishan ke saballe suf galana goksu dada no jedon warana hin tumorom netet umura gochu fu mata naga fi me shamale yi la faradu gogun hoji guya qodatem etefofu motumma simi tijram wa qota shanan darban motumma nabiy ahmad warana walra hinjnem qabata warana bilisumma or motinu mata ratti adem sa jiraachu kanere aba on te banakutale orom ya garagara ke tiyaje chanjublamo matanaga ratrawata majrajrem gedugala oromia godina shawalita ana abuna gendabarat gendo teddu ke settiworanni motumma matanaga ratyaje chajumla rawatu kadere abaon mudde kudani fi kudato kobarakumala maftik temisadi ana abuna gendabarat gendo ta akka irjajom chaferari fi finnotim waranni motumma ummatanaga magala walakattira sasettirobson namo sadde yojjesum sadi ammo madesani jiru jadem mudde kudala mabarakumala maftik temisadi dargaggonni oromo agam sarra konkolata sino aki tokkon medange sasabo garagojjam litaay malan mormor gamattim bakka korkobbe o kan daga wal bata jadamotem omna fanno tin namonni kuda sadi olaje famani jiru jadem sada sadik demi shambaraku mala maftik demi sadem ajje cha jobra lit oromia gudna qella mol lagga gidamitem warani motum mabin signal man oromo sagal man anta makana yesus ke safudon Kandaba dia maleko cha damutia Jesus adde si chram. Sadasa diktami afrif diktami shan. Barakuma lamaf diktami sadiki babahor miyago dinar siyana shirkam. Gaddota wajira pasam. Bidu balam hella majam hella taretam. Gallabi amajah macharram sojji sadim. Gallabi hululif kandiyam brotim. Alella ummatana garratra watame namon heddu najji famu ibsim. Sadasa diktami shan barakuma lamaf diktami sadim. Magala dam bidu loti lukasa waran bilsikinna ummatarrati banen. Namota afurat jesu yo ibsum. Sadasa diktami afru barakuma lamaf diktami. Misalnya, kodena gujilita ana garana ganda kuwe badi atin, namun dijalur tota motum masin aje famani jero jadem. Sadasa dikdemi sadi barakum alam afdik demi sadi kibbalit orang mea kodena bundo badan li ana cawak ah, mana barung soda akan nisa jadamu ratim. Alela droni rawat me emperat tota dabalate namun disyantami lama du abau nipsi tijram. Kodena walak gabaha ana haro limu ganda san koratim. Lumabati sadasa darbe kesa warani motum mak onam bul totam. Sadet bakka tokoti aje sukanere abaon. Kodena ale bale marsi Lita fi arsiano tagara-gara ke seti manne dum mata goba mani jiru jadem. Aga iya torbam saddet kudani fi kudato kubara kumala maftik demi sadi giddu kala oromia shawale taano ta kambom danom ilu galan liban jawi midak anyim ilfata chobi fi gindabaratitim. Yakibal anum mata ratra watamu erem. Fulbana saddet bara kumala maftik demi sadim lita oromia tidarga gota masken ina jadam wa jesu yogatan. Kodina salale ana warra jarso gando ta migro badde safim gito milki jadamanitim. Onkolole sakud afur bara kumala maftik demi sadim. Maka degar tota waboti jadun namoni naga dikdam ajje famu ibsi tijram. Matumma minister mumme Abiy Ahmad yakkana mo mafi ajje cha jumlam. Ummata naga arratra wata jira chukaniri aba on. Awasni dila dunya fit ablem mergat ala namati falman. Matumma ngoccha ummata naga fit wukana rak rabbatum di batai saja chowam chathai si tijram. Wadina salali anu ta adda adda kisati warani motumma ummata irratti darara adda adda ra wacha jira chuda genye. Ajecha sami chifi darara adda adda ummata irratti ra wacha jira chujira tunni himu wabitila hunda balate sakata nutisinitti hima. Kodina salale anota arrafi dabu abote dabalate anota garagara ke sati dararan kurra watama jirachu jiratoni oemenetiman. Kale sajechun mudde kudasa di barakumala mafdi demi sadi anad arragan dota ilu wajufi babu dirre ratti mesha gurgudda ukatha ola nijadan. Ukatha mesha gurgudda kana lubbu namafi beila dota bada jirachu jiratoni maniru. Ukatha mesha gurgudda kana ngandal kochi karre jada mutti guyala madura da imalla majjefa maniru. Beila doni manahe duni sajjefa maniru. Ujar ujaratoni gando tababu direvi luwa UK seti kabatawarana bilisumma oromo deger tujadun konam bulto tadararaj ujarame hari ummatai yamafi fedi malithamun warani motumma furatik ala cunya tajadani matujaratoni anaid abu abote ganda gidabo kiro humni warana motumma gudam bufate jiru kabenya ummatasa mutijuru jadan uya kalesa dukasa olamia kagal kalati
Sochi guddaa illee akka jiru. Humna guddaa aanaa dagoo ta'e gandoota gidaagoo jammaa fi gidaagoo feroo jedhaman irratti buusee humni sun immoo qabeenya uummataa horii re'ee waanuma itti dhufe humnumaan kalatee nyaata. Gama biraan aanaa dharraa gandoota adda addaa keessatti humnoonni finxaaleeyyii faannoos walitti fufinsaan haleellaa raawwachaa jiraachuu jiraattonni himatu. Uummata gurmaa'ee tokkoomee. Faana finxaaleeyyii kan ofirraa deebisuu fi deemu isin shaneedha jechuudhaan uummata irratti meeshaa gurguddaa darbachuudhaan rakkisaa jira. Uummanni qindaa'ee humnoota finxaaleeyyii kan akka ofirraa hin ittisnellee waraanni mootummaa uummata rukkutaa jira jedhan humnoota faannoo kana irratti tarkaanfii yeroo fudhatan argineen beeknu jedhu jiraattonni OMN dubbise. Lammiileen Itoophiyaa rakkoo siyaasaa fi dinagdeetiin biyya isaanii irraa bahan manneen hidhaa Saudi Arabiyaa keessatti yeroo dheeraaf rakkataa jiraachuu dubbatan. Yeroo dheeraaf mana hidhaa kana keessa turuun dhukkuboota garaagaraatiif saaxilamanii akka jiran hidhamtoonni OMN fi yaada kennaniin ibsan. Yeroon kun yeroo qorraati nuti uffata hin qabnu peestaala uffannee lafa duwwaa irra ciisuun qabbanaan dararaa argaa jirra jedhu. Yeroo ho'aattis ho'aan dararamne ammas qabbanatti dabarree dhibeef saaxilamne jedhu hidhamtoonni dabalata isaa akka itti aanutti isinitti himna. Lammiileen Itoophiyaa biyya Saudi Arabiyaa manneen hidhaa garaagaraa keessatti hidhamanii jiran dararaa guddaa keessa jiraachuu himan. Hidhamtoonni kunneen OMN fi yaada kennaniin nama isaaniif dubbatu dhabanii mana hidhaa keessatti dagatamuu dubbataa jiru. OMN irraa kan hafe miidiyaaleen hayyoonni aktiivistoonni abbootiin amantaa qeerroo fi qarreen biyya keessaa fi ala jiran sagalee nuuf ta'utti hin jiran jechuun komatu. Hidhamtoota kanneen keessaa irra caalaan isaanii Oromoo akka ta'an manneen hidhaa kan akka Tariq Al-Kajrii fi Shumeeysii keessaa OMN itti himanii jiru. Kana malees hidhamtoonni kunneen nyaataa fi dhugaatii gahaa akka hin argannee fi beelaanis miidhaan guddaan akka irra gahaa jiru OMN odeeffateera. Hidhamtoonni akka malee dhukkubsachuun qaamni isaanii iccitee harka dhiqatanii nyaachuu gadi ta'anii ol ka'uu hanga dadhabuutti gahaniiru jedhan namni OMN fi achi keessaa yaada kenne tokko. Namni sagalee qabdan dhageettii warri qabdan waan kana akka nuuf dirmattan nuti akkana keessa jirra hundi keenya akkana keessa jirra jechuudha. Hanga qaamni saalaa namaa citee akka itti fincaan bahu dhaban irra geenyee jirra jechuudha. Rakkoo keenya kana agartanii caljettanii yommuu tatteessan hedduu namatti ulfaata. Gaafa guyyaa bal'inaa qofa walfaduun gaarii miti sheer godaadaa waan kana nama qaama dhimma ilaallatu biraan akka nu geessan. Wanni kun rakkoo hammaatte rakkoon hammaatteetii wanni meesha keessaa yaa'u kun maamama jechuudhaan harka isaa keessaa malaatu yaa dhiigaa keessaa yaa'u. Kutaa hidhamaa 1 keessatti namoonni 250 hanga 300 walitti qabamanii akka jiran dubbatu. Dhibeewwan garaagaraatiifis saaxilamuu himatu. Dhibeen kun daddarbaa waan ta'eef namoota muraasa malee wal gahee hundi dhukkuba kanaan qabamanii akka jiran himanii abbootiin amantaa hayyoonnii fi hooggantoonni paartilee fi kanneen biroo nuuf dubbadhaa jechuun dhaamataniiru. Darbaadaa nama tokkicha nuka isaa qabamee dawaa hin argatu waan taateef nuti yoom nu qabaanis yoom na qabaatis yoom si qabe inni hedduu rakkachaa jirra. Lubbuu keenyaaf khatar irra jirraa jechuun lubbuu keenyaaf hallayyaa irra jirraa jechuun har'a garuu guyyaa nuti akkana keessa jirru kana nuti callistanii warri miidiyaalee Oromoo harkaa qabdan. Arra nu callistanii. Haalli keessa jiran akkaan hammaataa ta'uu eeranii uummanni sagalee akka ta'uuf gaafataniiru. Oduu keenya xumuraatiin godina Shawaa Lixaa aanaa dirree Incinniitti ganda naannoo gidduu iddoo addaa jabduu jedhamtutti milishoonni mootummaa dargaggoo gulummaa mokonnin ajjeesuu hiriyoonni isaa OMNitti himan. Kiiphata darbe jechuun muddee 12 bara 2023 dargaggoon kun lafa qonnaa maatii isaa keessaa namoota biroo waliin taa'ee turuu dubbatan. Milishoonni namoota 10 ta'an naannoo dargaggoon kun jirutti dhukaasa erga bananii booda namoonni bakkicha hojii hojjechaa turanii asii fi achi fiigan jedhu. Dargaggoon kun osoo inni ana gulummaadha jedhee milishoota kanatti watwaatu milishoonni sana keessaa milishaan maqaan isaa Araarsaa Camadaa jedhamu itti dhukaasee rukutuu hime. Erga rukutamee booda achii akka hin kaasnes dhoowwee erga turanii booda iyya taasifameen uummanni yaa'ee achii kaasuun gara buufata fayyaa dirree Incinnii geessan jedhu. Buufanni fayyaa dirree Incinnii hin dandeenyu dabarsaa jennaan humni waraanaa achi keessa buufatee jiru dhoowwee jedhan. Lubbuun dargaggoo kana achitti keessaa erga ba'ee booda hin awwaaltan jechuun dhoowwaa turanii booda kaleessa awwaalameera jedhu. Sababa kanaan wal qabsiisuun callisanii namoota nagaa hedduu hidhu hiriyaan dargaggoo ajjeefame kana OMNitti himee jira. Dargaggoon gulummaa mokonnin magaalaa Amboo kan jiraatu yoo ta'u dirree Incinni iddoo dhaloota isaa namni duunaan gadda deeme ofii isaas ajjeefame jechuun hiriyoonni isaa OMNitti himanii jiru.
Tole dawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetworkii oduu galgala kanaaf qabannee gola beetiin jira. Qophiileen Oromiyaa Miidiyaa Neetworkii hafan itti fufuu YouTube OMN subscribe share gochuun dagatina. Gama kiyyaan turtii gaarii qabaadha. YouTube OMN subscribe goda. YouTube OMN akkamin subscribe got. Tarkam fi wonar mangadi hordofa. Jelkaba emaili qabachu qabdu. Emaili qabdu tana nammo amu ma subscribe gochu dandesu. Bilbila harka yokin computer akesenira subscribe gochu dandesu. Jelkaba YouTube demtu. OMN jechudan kube sadanko fa barresun jelkabdu. Battaluma OMN jechum barresun okay jettanin OMN ni walitti batu. YouTube Kenya fi video wan OMN agartu. Ammas dakati bakka logo OMN agarsi chukasa. Dabramo subscribe bakka jetu chukasa. Am hordofa yokin subscriber OMN tatan jechuda. Mallatto bilbila motuka. Mallatto bilbila tukun Odesi Oromia Media Network. Waitatam saw hubachis yokin notification akka isin bira gawuf isin fayyada. Asumachi na mallatto join jettu chukasudan misensa OMN taun jiat dollara tokkorra egale OMN nif busu dandesu. Odefanno waita afi sirri argachudaf OMN nordofa. Media kesa wali nwan abbatanif yomille galanikenye dachada. OMN ijafi gurro ummata.